وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Barumsi keennaa kitaaba Ajjarrumiyyaa keessatti hardhaa calaamaatul ismi waan jedhan baranna. Mallattoowwan ismii asiin dur waan jenne, kalaamii naxwiyyoota waan sharxi afur guutatuu jenne, sharxi afureen dubbanne. Eegasii inni hin qoodama, sadii qoodamaa jenne. Wa sadeen keessa ka duraa ismi, lammanfaan fi'ili, sadanfaan harfi, kan sadeeni qoodamaa jenne. Wa kan sadeen akkamitti adda beekuu dandeenya? Abbaan kitaabaa masitti eega sharxi kalaama sii himee, qoodi isa sii hime, qood sun akkami beektaa kan sii himuu deemadha. Tokkedhe akkuma achitti ismiin jalqabe, asilletti ismiin jalqabe, mallattoo ismii sii himuu deema. Ittaansee mallattoo fi'ilaa himuu deema. Ittaansee mallattoo harfii himuu deema. Tartiib kanaan dubbiin deemtii jechuudha. Tanaafuu waan jedhu: فالاسم يعرف بالخفض والتنوين ودخول الألف واللام عليه وحروف الخفض، وهي من وإلى وعن وعلى وفي ورب والباء والكاف واللام وحروف القسم، وهي الواو والباء والتاء. أكن هذا. فالاسم اسمين يعرف hin beekama بالخفض خفض beekama، والتنوين تنوينا beekama، ودخول الألف واللام عليه ألف أفلام إسر السين beekama، ودخول الألف واللام عليه ألف أفلام إسر السين beekama، وحروف الخفض حروف خفضيت beekama، وهي حروف خفض سني من مني وإلى إلى وعن عن وعلى على وفي في ورب إلى آخر. أكنما تركيت عبارة كان راندبسي. فالاسم اسمين يعرف hin beekama بالخفض خفض beekama، والتنوين تنوينا beekama، ودخول الألف واللام عليه سين ألفات لامة beekama، وحروف الخفض beekama. كانت تركيت. طيب، أسف الاسم جديد اسمين دبتما تيسون، اسمين أسين در دبن سوني يعرف hin beekama. أسين درة كلامي sadii qoodamaa jenne dabarsine. Sadeen keessa ka dura ismi jenne, achitti ismi dubbanne dabarsine. Ismiin achitti dubbatama taysun ka qood kalaama keessa dubbanne dabarsin suni, ismi sun kunoo mallattoon isa kana. Mallattoo kan irra gartee jennaan ismi jechuu itti murteessita, yookaan yoo ati ammoo itti naqxe, yoo ati itti seensiste, hin qeebala. Haala kanatti kalimaan tun ismi jechuu murteessitaa siin jedhe. Asitti taariif siin goone laal, mallattoo siin kalima akkana waan akkana irra gartee jennaan isiin ismi jechuu beekta. فالاسم ismiin asiin dur dubbanni sun يعرف hin beekama. Maaliif akkas inni? Qaayida gabaabduu isii si hima. Kalaam Araba keessa kalimaan tokko yoo isiin yeroo lam dubbatan, kalimaan tokkottiin yoo isiin yeroo lam dubbatamti, talammanfaa yoo isiin ali qabaatte, talammanfaa tun ta'um duraa sunii jedhan. Fakkiif akkam jetta? جاء رجل jettaan. جاء رجل jette، ثم رأيت الرجل jette. رجلين kun lam dubbatan. جاء رجل، رأيت الرجل، lam dubbatame. Lammanfaa irratti ali qaba. Yoo akkana namichi dhufeef kaatiin garteelleen tokkumaadha. Kanaafuu Rabbiin Quraan keessa maal jedhe? فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. عسرين lam dubbatamte ka lammanfaa ali qaba. Yoo akkana usriin lammanfaa sun kom duraati. Yusriin lam dubbatam ka lammanfaa aliin qabu yoo akkana inni adda adda ka lammanfaa ka duraati miti. Kanaafuu falismu yoo jedhu ismi asin lam dubbate lammanfaa irratti ali fide. Yoo akkana ismiin asit dubbatam kun ismum gaafan dura sun tahaa jechuu qaayidaa gabaabduu isiiti. Ismiin kun yucrafu hin beekama bilkhafdi. Khafdi hin beekama. Khafdi jechuun maani? Khafdi yookaan jarri. Khafdi jarri wam tokkodha. Khafdiin jarriin wam tokko. Khafdiin yookaan jarriin i'raaba. Mallattoon khafdii yookaan jarrii kasra. Kasra hin garta. Kasra hin garta. Khafdiif jarri hin gartuudha. Kasra gartee jennaan bakki toon tun bakka khafdii jechuu beekta. Sun inshallah itti dhufuu deemna. Garuu ishaara siif godhuuf jedhe malee. Fakkiifan maan jetta? Waan ati jettu dhahabtu min albeeyti ti albeeyti. Albeeytiin kun maan qaba? Kasri. Bakki toon bakka khafdiiti. Albeeyti jechuu yoo gartee wanni kuni ismi jechuu beekta. Mallattoon ismiyyummaa meeti? Khafdii. Kasri. Min albeeyti ila almasjidi. Almasjidi ismi. Almasjidiin ismi. Mallattoon ismii meeti? Khafdii. Albeetiin ismi. Mallattoon ismii meeti? Khafdii. Yoo akkana ismiin maaliin beekama? Khafdiin beekama. Ismiini khafdiin beekama. Khafdiini mallattoo ismii. Waan ati jettu marartu bibakrin. Marartu bibakrin jetta. Asitti bakrin jechuun kun maali? Maqaa namaati? Ismii. Mallattoon ismii maan asitti? Khafdii. Bakrin nuhaati beeku warri nuhaata aakhir kalimaa laalan. Bakrin yoo jenna aakhir kalimaa laal ra'a laali. Harakaan raa'imaan khafdii. Yoo akkana bakriin ismi tahaadha. Akkasumatti ammallee maan jetta? Haadhaa kitaabu Zaydin. Haadhaa kitaabu Zaydin. Zayd maan? Ismi. Mallattoon gartee ismi khafdii. Yoo Qur'aanatti deebinu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismi ismi ismiin kun ismi. Mallattoon ismii khafdii. Bismillaahi Allaahi ismi. Mallattoon ismii khafdii. Allaahi. Arrahmaani ismi. Mallattoon ismii khafdii. Arrahmaani. Arrahiimi. Mallattoon ismii khafdii. Kanaafuu waan khafdii keessa gartu guutuu ismiyyummaa itti murteessita. Fakkiifam Quraan keessatti Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Mee ismiin asitti Rabbi khafdi. Alhamdulillahi lillahi Allahi khafdi. Yoo akkana ismiin maaliin beekama? Khafdiin beekamaa siin jedhe. Mallattoo tokko fudhannee. Mallattoon lammanfaa wattanwiini ismiin tanwiinan beekama. Tanwiin jechuun fathataani, dammataani, kasrataani. Kanaan tanwiin jedhama. Muhammadan, Muhammadin, Muhammadun, Zaydan, Zaydin, Zaydun. Nuhaatees laalaa jenna. Warri naxwiyyoota aakhir kalimaa laalan. Duraaf wadhakkaallee laalan. Duraaf jalqabaaf wadhakkaan ka fanni biraati. Fanniin naxwii aakhir kalimaa naannesi. Zaydun yoo jennu tanwiinii eessatti argama? Aakhir kalimaa daal irratti argama. Zaydun tanwiina. Zayd asitti ismi. Mallattoon ismii yoo tanwiina. Akkasumatti maan jetta? Ra'aytu Zaydan marartu bizaydin. Haadaa Zaydun. Zayd ismi. Mallattoon ismii maal? Tanwiina. Yoo akkana tanwiini kun mallattoo ismiiti. Tanwiini mallattoo ismiiti dhaadha. Mataa'an lakum mataa'an kun maan taha? Mataa'an tanwiina. Mataa'aniin ismii. Mallattoon ismii maal? Tanwiina. Bakkitoo tanwiin garteetti wanni kun maan tahuu murteessita? Ismi tahuu murteessita. Jazaa'an min rabbika 'ataa'an hisaaban. 'Ataa'an tanwiinadha. Jazaa'an tanwiina kun guutummaan tahaa ismii. Yoo akkana tanwiinii mallattoo ismiiti. Tanwiinii mallattoo ismiiti. Misaal si godha, misaal kan keessa agartee fakkii baase. Qul huwa Allahu ahadun. Ahadun. Ismii meet asitti? Ahadun. Maaliin beekti ismii tahu? Tanwiinan. Ahadun. ولم يكن له كفوا أحد. Achillee takka. Tanwiinii yoo akkana mallattoo ismiiti. Tanwiinii mallattoo ismii. Yoo akkana waagan fudhatte walan fudhattu waan ismiin ittiin beekamu. Tokkoffaan khafdii. Lammaffaan tanwiina. Sadaffaan ودخول الألف واللام عليه. Alifaaf laamii isirra seenuun ismiin beekama. Wanni alifaaf laamii irra seene ismi. Alifaaf laamii inni baan kuni alibaan al shamsiyya tahi qamariyya tahi akka warta juwidallee. Akkamitta البيت البيت المسجد الكتاب القلم علي. Yoo akkana ismii maaliin beekama? Aliin beekama. الرجل والغلام والفرس والكتاب والبيت والمدرسة والقلم. Wanni aliin itti seen maan taha? Akkanaadha. Wanni aliin itti seenu ismi taha. Fakkiifi yoo quraana deebiin الحمد الحمد لله الحمد iddoo beeku wanni quraana deebinuuf naxwi kan wanni barannuuf maal qur'aanan qajeelfachuuf hadiis rasuulatiin عليه الصلاة والسلام qajeelfachuuf baratta malee ittiin nam cabsuuf, ittiin nam mormuuf, ittiin nam diqqeessuuf kanaaf hin baratinidha. Bu'aa siin qabdudha. Wanni ati barattuuf qur'aanaaf hadiis ittiin qajeelfachuuf malee nam naxwu hin beekne ittiin dogongorsiisu, ittiin diqqeessu kanaaf hin baratinidha. Faayidaa siin qabu. الحمد yoo jennu الحمد. Alhamduun kun maal ismi? Mallattoon ismii meeti? Ali. الحمد jechuudha. Akkasumatti الشمس laal. الشمس. Ashamsuun maal? Ismi. Mallattoon ismi aliin itti seenu. Yoo quraanatti deebinu الحمد لله رب العالمين. العالمين ali qaba. Ismi mallattoon ismi العالمين. الرحمن الرحيم الرحمن ali qaba. الرحيم ali qaba. مالك يوم الدين الدين ali qaba. Kanaafuu wanni ali qaba cufumaanumaan taha ismi taha. Ismiin maaliin beekama? Mallattoo hoggan fudhan khafdi tokko. Barreessaa deem. Tanwiin lama. Ali sadi. Afranfaa wanni ismiin beekamuun وحروف الخفض. Huruuf khafdiitiin beekama. Huruuf khafdii wanni jedhameef bakkitoon inni itti seensuni bakkitoon yookaan kalimaan inni irra seensuni khaffadamuu qaba. Huruuf khafdii wanni jedhame. Yoo inni itti seen kalimaan sun maan tahuu qaba? Kassaramuu qaba. Khaffadamuu qaba. Harfi kan fiddee kalimaa seensistee kalimaa sun khaffaduu baattee jennaan dogongorte. Zaman kana laxnin akkanaa ginqa. وحروف الخفض فالاسم يعرف بحروف الخفض أكوان. اسميني حروف خفض تنبيكم. حروف خفض سميت وهي حروف خفض سني من منين حروف خفض. حروف خفض ما جنان وأن حروف خفض اسين جنف كلمان اسين الرسين تي كسرمو يكن خفضمو قبا. فكيف ما كمتا ذهبت من البيت. من البيت منين حرف خفض. من البيت. من البيت لا dogongora. Maaliif jennaan minii dhufe. من البيت لا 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 dogongora. Minii dhufe. Miniin xuruuf khafdiitidha. Eega miniin dhufte aakhir kalimaa kasri fiduu qaba. من البيت. من البيت. Yoo ati waan akkana kan laaltu Arabii namatti haasa'an kun Arabiyyuu sitti hin fakkaatu. Arabii namni haasa kun Arabii miti. Waan akkana kan eeggachuu qabda laal. من البيت ti. Maaliif khaffadda? Maaliif kasarta? Sabab miniitiif miniin garta xuruuf khafdii jennee. طيب. Haala kanatti من البيت yoo jennu albeytiin kuni ismi. Mallattoon ismii meeti huruufi khafdii miniin miniin itti seenu tokko. Aliin itti seenu lama. Eegi suni ammallee khafdii kasrii aakhir keessatti. Mallattoo sadiittu kalima tokkotti keessa wal gahee ka ismiyyummaa kalima tana murteessu. Mallattoo sadi. Dukuulu min tokko. Dukuulu al lama. Akkasumatti al-khafdu khafdu. من البيت. ذهبت من البيت. منيت التسير. من شر الوسواس. شر. من شر. شر ما نسيت اسمي. ملتون اسمي منين التسين. من شر. طيب. واني كان حاجة قبل يبقى كيفي قرآن كي سجل دينت حاجة قبو جيتو وان tokko lamaa mitiidha. Wa iddoo baasuu dandeettaa jechuudha. طيب miniin tun isiin ma'anaa qabdi. Ma'anaa minii miniin ma'anaan isii ibtidaa jedhan ibtidaa. ذهبت من البيت yoo jettu ideemsi kee eessirra jalqabatee manirra jalqabatee jechuudha. ذهبت من البيت. من mini sanattu kenni mini ma'anaa minii ibtidaa jalqabbii ideemsi kee manirra jalqabachuu. طيب kaytaanu akkisii wal qabattuuf wa ilaa kalama. Ilaa wanni ilaan itti seenti wanni sun ismi tahuuni mirkanaa'edha. Akkamitti ذهبت من البيت إلى المدرسة. إلى المدرسة خطأ. إلى المدرسة خطأ. أكمل إلى المدرسة مانف إلى الترف. إلى حرف خفضيت. إلى ني حرف خفضيت. أكون منين حرف خفضي. طيب. إلى ما كنتي. إلى انتهاء كنتي انتهاء جتشو من جتشو أما. انتهاء. ذهبت من البيت إلى المدرسة يجدت إذا يمسك من الرجل كبتي مدرسة أمتي. يعني هجم ديمت من الرحق مدرسة من الرحق مدرسة. تنافر ربي سبحانه القرآن كي سوانجل سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. إذا يمسي نبيي كرب سبحانه نبيي ساكن الكند يمسي سي يسر حقيسة مسجد الحرام الرا حقا مسجد أقصى. يوكنا مسجد الحرام الرجل مسجد الحرام الرجل قبم إيسد أمتي مسجد قرت أقصى أمتي مسجد أقصى. يوكنا منين جلقب كنتي إلى نو انتهاء كنتي. من للابتداء إلى للانتهاء. نمدي بونكم وأن نمدي باتمتي جيتشو. إرابي سا كمتها. إرابي سا قباب سنة ولله لا مبرر فمن سني إرقنا إن شاء الله. ذهبت من البيت إلى المدرسة. ذهبت فعل وفاعل. من البيت من حرف جر. البيت اسم مجرور بمن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر. الجار والمجرور متعلق بالفعل. إلى المدرسة إلى حرف جر المدرسة اسم مجرور بإلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر الجار والمجرور متعلق بالفعل. نمركزكم نمركز إراب إن شاء الله بريسيني إساني في إرجنا جتشو شاشر يو كان منين ابتداء كنت إلى انتهاء كنتي ملتو اسمي أكن فرني خفضي تنوين علي حروف خفضي وعفوري حروف خفضي أسيل لك هجر من معنى نسيم أنجن ابتداء إلى معنى نسيم أنجن انتهاء برس هذه من معنى نسي ابتداء برس إلى معنى نسي انتهاء. طيب وعن عني حروف خفضي عني واني عني نتسنت حروف خفضي تيجي واني عنين اتسنت ما انتاتي اسم تاتي عنين حروف خفضي تلها عن. طيب فكيف ما كملت رميت السهم عن القوس رميت السهم عن القوس اسمي ميت ست عن القوس عن قوس السين رميت دربي السهم إيه دربي عن القوس قوب إرة قوب تجر دربا عن القوس القوس اسمي ملتون اسمي عني عنين قرتي عن القوس جيتون دندي لا عن القوس عن القوس ولماذا عن تتسيني عنين قرتي حرف خفضيت أما اللساني جلتي الربي جلتي جرا ربينو قرتي كنا قجيل دندي رميت السهم عن القوس القوس اسمي ملتون اسمي يما عن الاتسام قرآن كيسر ربي سبحانه وأنجد يحرفون الكلمة عن مواضعه عن مواضعه مواضعه اسمي ملتون اسمي يما عني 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 قصدت هكذا ربي سبحانه سورة براك يسلت فإنما يبخل عن نفسه عن نفسه عني تتسين تنافو واني عني نتسينت ما أنت أتيجن واني عني نتسينت اسمي تاتي رضي الله عن المؤمنين عن المؤمنين رضي الله عن المؤمنين المؤمنين اسمي ملتون اسمي يما عنين عنين التسين يوكنا عنين سين ملتو اسميتي حروف خفضيتي جت إرابي رميت السهم عن القوس رميت فعل وفاعل السهم مفعول به منصوب وعلامة نصبه فتحة ظاهرة في آخر عن القوس عن حرف جر القوس اسم مجرور بعن وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر الجار والمجرور متعلق بالفعل وأنا عن إلا كست الرباني وعلى على حروف خفض بيك لكه جرة حروف خفض من جن معنى نسيما ابتداء إلى جن معنى نسي انتهاء عن معنى نسي مجاوزة مجاوزة جدا على معنى نسي الاستعلاء قلتهنس وتكرر تلته صعدت على الجبل لا صعدت على الجبل على الجبل على من كلمة على الاستعلاء استعلاء استعلاء جيتشو وتكرر تلته قال رتلته صعدت جيتشون كوري على الجبل قال كوري Yoo akkana alaan asitti isticlaa kenniti. الرحمن على العرش استوى، عقيدة أهل السنة والجماعة. ربي الرحمن عرش الرت قلته على على صعدت على الجبل. تناف على من كنتي استعلاء. أحباش فكاتا أحباش الليل ما نجد أن استوى كان استولى جدا استولى باطلا استولى والنجد. الرحمن على العرش استوى. استواني معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة. الرانقافتنا كم تلتيتي. طيب على ما كنتي استعلاء. على حروف خفضيت ملت اسميت. حروف خفضيت ملت اسميت. الرحمن على العرش. عرشي اسمي ملتون اسمي علين التسين علان التسين. اسم ملتو صديق عبد عرشي علان التسين علين التسين خفضي ملتون اسي اقامي صديقي. طيب صعدت على الجبل. إيرابيكم إيراب كاسين دور دبرسون. صعدتم فعل وفاعل. على الجبل على حرف جر. الجبل اسم مجرور بعلى وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخر. الجار والمجرور متعلق بالفعل. أكنا أسيو أكنا قرت حروف خفضي كحروف أفريف الأني حروف قرأ حروف بارك الله فيكم شنيت وأفي سن إن شاء الله بروم ستان تها برومسك أن الرافة كان. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.